kun sagale bilisumma oromoti sagalem bilisumma oromo dambali gababa meter bandi 19 kilohertz 15 ibbafrib digda maratti jimata fi dilbata galgal saati saddeti hanga saati saddeti walakati afan romotin robia moggal gal saati saddeti hanga saati sagalitti afan romofi qopile de barsu amma jalqaba kun sagale bilisumma romoti dhaggeeffattooti sagalee bilisummaa oromoo kanneen karaa raadiyoof toora interneetaan nu hordofaa jirtan kabajamoo fi jaallatamoon akkam jirtu nageenyi keenya kabajaaf ulfinaa bakka jirtan maratti sinaa dhaqqabu jecha sagalee bilisummaa oromoo sagantaa afaan oromoo irraa qophiilee qabanneen isin beeksisaa keessummeessituun keessanarraa anayyaantuu bulchaati. Qophiileen sagalee bilisummaa oromoo irraa isiniif darbu ka jalqabaa oduudha. Oduuttaansuudhaan dhimma Finfinnee ilaalchisee qophii qindaa'e isin biraan geenya. Loogii sanyummaa dhaabbata teelee Safaariikoom keessatti mul'ate irratti mormii hawaasa Oromoo biraa ka ilaalchisu marii paanaalii televizyinii FIB qaamota adda addaa hayyoota ogeessotaa fi dargaggoota hirmaachisuun hagayya 15/2022 geggeessi irratti gabaasaa qindeessanne immoo qophii keenya xumuraatiin qabannee isiniif dhiyaanna. Haga xumuraatti nu faana turaan afeerraa keenya oduun kunootti. Akkam jirtan dhaggeeffattoota keenya raadiyoo sagalee bilisummaa oromoo irraa oduu yeroo kanaaf qabnu isin dhageechisna. Oduu kan isin dhageechisu aan shumburaa odaati. Dhimmi Finfinnee dhimma paartii yookiin nama tokko osoo hin taane dhimma uummata oromoo walii galaa waan ta'eef dhimma Finfinnee irratti sagaleen uummata bal'aa oromoo dhaga'amuu qaba jechuun hayyoonni fi ogeeyyotni ijaarsa magaalaalee oromiyaa beeksisaa jiran. Daangaa Finfinnee fi oromiyaa adda baasuu kan jedhuun deemsa gidduu kana itti jiramuu fi sanaan wal qabatees kan dhaga'amaa jiru guutuu uummata oromoof ifa ta'uu qaba kan jedhan hayyoonni oromoo miidiyaalee hawaasaa dabalatee miidiyoota biroof yaada isaanii kennaa jiran. Dubbii Finfinnee dubbii salphaa qaamumti tokko balbala cufatee murteessuun gadi ba'uu akka hin taane jabeessanii hubachiisan. Oromoo Finfinnee Oromiyaa irraa daangeffamtuu arguus dhaga'uus hin fedhu kan jedhan hayyoonni fi ogeeyyonni garaagaraa Oromoo Finfinneetti daangaa tolfatamu gaafataa jira osoo hin taane Finfinnee qaama Oromiyaa taate fi bulchiinsa Oromiyaa jalatti deebitu handhuura fi magaalaa guddoo Oromiyaa taate qabatamaan tajaajiltu arguudha jedhaniiru. Qaamni biyya bulchaa jiru fedhii uummata bal'aa kana fakkeessii fi kabeebsanii bira darbuuf yaaluun karaa kamiinuu fudhatama akka hin qabne addeessaniiru. Dhaggeeffattoota keenya dhimma Finfinnee irratti qophii bal'inaan qopheeffanne oduutti aanee isiniif dhiyaata. Hagayya 15/2022 godina Bunnoo Baddallee magaalaa Baddallee irraa miseensonni adda bilisummaa Oromoo Jaal Gabbisaa Dhaabaa, Jaal Fallaqee Asaffaa fi Jaal Geetaneen poolisoota mootummaa bilxiginnaan qabamanii hidhamuu isaanii oduun dhugaa ni ifoomsa. Miseensonni adda bilisummaa Oromoo kunniin badii balleessanii homaatuu kan hin qabne ta'uu kan eeru oduun kun Jaal Gabbisaa Dhaabaa mana jireenya isaa irraa, Jaal Fallaqee Asaffaa ammoo bakka hojii isaa irraa poolisootaan qabamanii buufata poolisii Bunnoo Baddalleetti hidhamanii akka jiran oduun kun ni ibsa. Achuma godina Iluu Abbaa Booraa magaalaa Goree irraa hagayya 14/2022 abbaa seeraa kan ta'e Jaal Darajjeen poolisoota bilxiginnaan akka hidhame beekuun danda'ameera. Hagayya 10/2022 godina Iluu Abbaa Booraa Mattuu irraa miseensonni adda bilisummaa Oromoo Jaal Dabalaa Kabbadaa, Jaal Masqaloo Badhaasaa, Jaal Geetuu fi Jaal Gammachuu jedhaman badii malee iddoo hojii isaanii irraa qabamanii hidhamanii jiru. Haaluma walfakkaatuun hagayya 12/2022 magaalaa Finfinnee keessaa qabamee sabbatatti kan hidhamee ture dargaggoo Siinan Huseen hagayya 15/2022 poolisoonni mattuu irraa dhufanii fudhatanii akka deeman maddeen gabaasaniiru. Namoonni kunniin irra deddeebiin qabamanii hidhamaa akka turan ni yaadatama. Ajjeechan hidhattoota finxaaliyyii Amaaraa Oromoota nagaa irratti raawwatamu hammaate.
agayya kudashan kuma lama fi digdami lama ba shaggar ona boset ganda hadde chatti taliyi amara lamile oromo naga namota ja galafachu isani madden gabasaniru namonni ajjefaman kunis ndala roba mangistu gurmu malku ulato shambal nugusu roba gada fattansa roba fi buruse yami kan jedamanida sirni awalcha isanis guyuma kana magala olencetitti akkarawate gabasamera walitti buyensi Itoophiyaa keessatti haalan babal'atuun ibsame. Dhuma ji'a adoolessaa irraa qabee hanga hagayya shanitti qofa Itoophiyaa keessatti walitti bu'insoonni 21 akka turan dhaabbanni odeeffannoo walitti bu'insaa fi balaa hordofsiisan walitti funaanuun beekamu Itoophiyaan Peace Observator jedhamu beeksiseera. Akka gabaasa dhaabbata kanaatti walitti bu'insi 71 hin caalle kanaan yoo xiqqaate lubbuun namoota 68 darbee jira. Torban kana keessatti walitti bu'iinsi 8 waraana bilisummaa Oromoo fi raayyaa ittisa biyyaa akkasumas poolisii Oromiyaa gidduutti gaggeeffamu Itoophiyaan Peace Observator gabaasa isaa kanaan ifa godhee jira. Loltoonni kunniin godinoota Shaggar Lixaa, Gujii, Wallagga, Baa, Qeellam Wallaggaa fi Arsiitti ta'uu kan ibsu gabaasni dhaabbata kanaa lolli cimaan garuu Shaggar Lixaa keessatti adeemsifamuu addeesse. Haleellawwan 10 raayyaa ittisa biyyaa fi poolisii Oromiyaan uummata nagaa irratti raawwatamus dhaabbanni Itoophiyaan Peace Observator ibsee jira. Mootummaa Itoophiyaa fi adda bilisummaa uummata Tigraay TPLF gidduutti mariin kallattii kan hin gaggeeffamin ta'uun ibsame. Dubbii himaa adda bilisummaa uummata Tigraay kan ta'an obbo Getaachoo Raddaa dhibbana fuula Tiwiitara isaanii irratti mariin kallattiin mootummaa Itoophiyaa fi adda bilisummaa uummata Tigraay gidduutti hin adeemsifamne jechuun ibsan. Walitti bu'iinsi ji'oota 21 lakkoofsise dhaabbatee mariin akka gaggeeffamu dhiibaa kan jiru gamtaan Afrikaa erga ibsa baaseen booda mootummaan Itoophiyaa fi adda bilisummaa uummata Tigraay TPLF wal arganii haasa'an oduu jedhuuf obbo Getaachoo Raddaa deebii kan kennan. Obbo Getaachoon oduu Ajaansi Fireesh Pires kan mootummaan Itoophiyaa fi adda bilisummaa uummata Tigraay abuut wal arganii haasa'an jedhu ibsa gamtaa Afrikaa waabeffachuu baase oduu uumamee odeeffamedha jedhaniiru. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattootaaf do'attoota keenya oduun har'aaf qabne kanumaa sagantaalee biroo hafan waliin turtii gaarii isiniin jenna injifannoon uummata Oromoof. Dhaggeeffattoota keenya qophiileen keenya sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa oduun eegalee akkuma itti fufetti jira. Jalqabarra akkuma isin beeksifne dhimma Finfinnee ilaalchisee qophii qindeessanne qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Gaaffii Oromoo yeroo ammaa kana baay'ina uummata miiliyoona 5 ta'uu kan qabdu Finfinneen bara 1963 hundeeffama isaarraa eegalte teessoo dhaabbata gamtaa Afrikaati. Akkasuma bara 1886 irraa eegalte teessoo mootummaa Impaayera Itoophiyaati. Osoo weeraramiin dura Finfinneen araddaalee adda addaa jalatti bulchitoota garaagaraa qabdis turte. Yeroo sirni asteewwanii karaa barraa dhufe weerarutti araddaa caffee tuulamaa tufaamunaatu bulchaa ture. Bilbilsi yookaan mana gullallee ammoo qajeelaa dooyyoo araddaa teechoo guddataa araddoo boolee shubbuu ejersaa boolee bulbula soraa loomee kolfee haxalee jaatanii galatti jamoo dabalee jaarsa'ee galatee asheetee fi araddaa ekkaa ammoo abeebee tufaatu bulchaa ture. Finfinnee bara 1880 keessa osoo sirna milikiin weeraramiin Oromoo tuulamaa turte. Ilmaan Oromoo tuulamaa keessaa baay'inaan warra galaanii fi ilmaan torban oboo keessaa ammoo Gimbichuu, Eekkaaf Qullalleen waggoota 1000 irra jiraataa turan. Laga Harreetti loon bobbaafataa warra Finfinneetti bishaannoo baafataa turan. Bara 1843 irraa eegalee hanga bara 1847 aduutti mootinnaa fixanyoota isaa Haayile Sillaaseen Dabre Biraan irraa gara Finfinneetti waggaatti yeroo tokko bara tokko tokko ammoo yeroo sadii duuluun daa'immanii fi hawwan osoo hin jedhiin Oromoota ajjeese qe'ee isaanii gubee barbadeessee deebi'aa ture. Waggoota 14 booda ammoo ilmi ilma isaa Miilikaan Kobal irraa dhufee Finfinnee weeraruun bara 1886 haati warraa isaa Taayee Tulluu maqaa Finfinnee gara Addis Ababaatti jijjiirte. Oromoon tuulamaa ilmaan galaan Gimbichuu, Gullallee fi Eekkaan Finfinnee keessaa dhiibamanii qe'ee isaanii irraa godaanuuf dirqaman. Araddaaleen Finfinnee bulchiinsa mataa ishee qabdus diigamtee sirna naafxanyaatiin weeraramte. Alagaadhaanis dhaalamte. Bulchitoonni araddaalee Finfinnee hedduunis ajjeefaman. Lataa Gadaa osoo lubbuun jiru boolla qotame keessa dhaabsifamee awwaalame. Ilmi isaa Guraaraa Lataas fannifamee ajjeefame. Akkasiin Oromoon Finfinnee keessa ari'amaa lafa isaarra firoonni Minilik, Ankoo Barii fi kutaalee kaaba Impaayera irraa dhufanii qubsiifaman.
maraayilee sillaasee fi dargisuu yeree lafa finfinnee babal'achaa tuma oromoota tuulamaa lafa isaan irraa buqqisuun kadhataa fi ergamaa namaa ta'e akka jiraatu godhaa turan. Bara ipardeef yookaan addu'aa wayii yeroo heerri mootummaa tumamu akka lakkoofsa awurooppaatti bara 1994 bal'in magaalaa finfinnee hektaara 21 yookaan iskweer kiiloomeetirii 210 fi kutaalee bulchiinsa 4 qofa ture. Kutaaleen bulchiinsa kun afranis Addis Katamaa, Lidataa, Araadaa fi Kirkoosidha. Heerri mootummaa bara 1994 tumame kun kutaalee bulchiinsa magaalaa finfinnee kanneen afran qofa beeka. Daangaan finfinnee heera mootummaatiin beekamus kanneen qofa ture. Heerri kun keeyyata 49 muraashan akka Oromiyaan faayidaa addaa finfinnee irraa argattu ibsa. Kun hundi hafee heerri waraqaa irratti barreeffame warruma barreessiin sarbame. Finfinnee kutaalee magaalaa afran bira darbite lafa qonnaan bultoota Oromootti babal'achuun kutaalee magaalaa 11 taate. Kutaaleen magaalaa haaraan 7 itti dabalaman kun lafa qonnaan bultoota Oromoo saamamedha jechuudha. Bal'inni magaalittii hektaara 21 tures dachaadhaan babal'achuun hektaara 54 ta'e. Sunuu lafoota beekamtii malee Finfinnee jala galfaman osoo hin dabalatinidha. Inimaa daangaan Finfinnee bakka akkanaatti kan jedhamu hanga wallaalamu irra ga'eera. Baadiyyaa fagoo keessa kiiloomeetira 20 galanii kondoominiyeemii ijaaranii uummata kaabarraa fidanii itti galchaa turan. Eenyuma kana bara 2021 kutaa bulchiinsa magaalaa Lammii Kuraa jedhamu haaraan lafa qonnaan bultoota Oromoo irraa fuudhamuun Finfinnee jala galfame. Saamichi lafaa fi kiiloomeetira hedduu baadiyyaa keessa seenanii lafa qonnaan bulaa Oromoo saamanii bulchiinsa Finfinnee jala galchuun kun yeroo irraa gara yerootti hammaataa dhufe. Oromoon lafa isaa irraa buqqa'ee maatii isaa faffacaasee joora ta'ee jiraata. Alagaan immoo fagoo irraa dhufee lafa kanarra bashannanee jiraata. Lafuma Oromoo humnaan fudhatee yookaan maallaqa xiqqaatiin gowwomsee fudhatee sammuu murmuree gurgurachuun meeqatu baatii muraasa keessatti miliyoonara ta'e. Abbaan lafaa immoo lafuma isaa irratti waardiyyaa fi ergamaa weerartootaa ta'ee jiraata. Akkasiin Finfinneen qubsuma alagaa taatee daangaa ishee babal'ifataa Oromoota dhiibaa har'a geesse. Warrumti isaanii saamsisu bara darbe muddee 2021 keessa magaalaa Finfinnee aanaalee 2021 keessatti lafti kaarii meetirri miiliyoona 13 fi 1,500 fi 20,000 ol seeraan ala weeraramuu amananii miidiyaalee isaaniitiin dubbataa turan. Kana jechuun kaabinee fi kaadireen mootummaa akkasumas abbootiin qabeenya akkuma barbaadanitti lafa Oromoo Finfinnee saamaa oluu jechuun Finfinnee irraa qabu maal ture? Oromoon Finfinnee irraa faayidaa addaa kan sossobbii waraqaa irra taa'u san barbaada miti. Kutaalee Finfinnee gam tokko barbaadas miti. Oromoon Finfinnee matuma ishee barbaada. Finfinnee lafa Oromooti. Handhuura Oromiyaati. Dachee Oromoon tuulamaa waggoota 1,000 irra jiraataa turedha. Bakka argama wiirtuu gadaa tuulamaa qe'ee odaana beeti. Arra garuu Finfinneen teessoo mootummaa impaayera Itoophiyaa qofa osoo hin taane teessoo dhaabbata gamtaa Afrikaa fi magaalaa imbaaziiwwan biyyoota 100 oliiti. Biiroowwan dhaabbata idil-addunyaa fi kan biyyoota garaagaraa kan keessatti argamanidha. Ta'ullee biyyoonni imbaasii fi biiroolee ishee keessaa qabanii fi hooggantoonni biyyoota Afrikaa wal ga'iif itti marmaaran abbaa Finfinnee hin beekan. Lafa Oromoo irra jiraatanii Oromoo hin beekan. Abbaa lafaa fi abbaa biyyaas quba hin qaban. Beekanis beekamtiin kennaniif. Kanaafuu Finfinnee akka qaama Oromiyaatti deebitu barbaada. Oromoon uummattoonni fedhan akkuma Adaamaa fi Bishooftuu keessa jiraachuu danda'u. Garuu abbummaan Finfinnee Oromoof deebi'uu qaba. Kan jedhudha gaaffin Oromoo. Kun yoo hanqate ammoo hanga sun hojiirra oolutti Finfinnee daangaa ishee bara 1994 sanitti deebisudha. Akkuma maqaleen kan Tigiraayi Baardaar ammoo kan Amaaraa taate Finfinneen magaalaa dhuunfaa Oromooti. Uummanni fede keessa jiraachuu fi keessatti dalagachuu danda'a. Garuu abbaatti ta'uu hin danda'u. Bara 2014 yeroo maqaa maaster pilaaniitiin saamichi lafaa Oromoo Finfinnee fi magaalota naannawaa ishee irratti labsamu qeerroon bilisummaa Oromoo labsii kana mormuun fincilee qabsoo hadhaawaa godheen mataa sirna sanaa kan ture TPLF Finfinnee raari'uu danda'eera. Garuu saamichi Finfinnee fi hojiirra oolmaan maaster pilaanii sun takkaa'uu hin dhaabbanne. Mormuun TPLF bittilamanii ergamaafi turan aangoo dhuunfachuu fi lafa Finfinnee kan duraa caalaatti saamutti hufan. Saamicha lafaa gaggeessaa turan lafaan faajjii biraatiin haguuganii dabruuf ajandaalee adda addaa bobbachuun kan beekaman. Guyyaa kaleessaa daangaa Finfinnee sarara jechuun aanota muraasa Oromiyaatti deebisan. Haalli kun gaaffii Oromoon Finfinnee irratti qabuun wal hin gitu. Oromoon Finfinnee akkuma asallaafi naqamte akkuma Ciroo fi Buleeraa fi magaalota biroo bulchiinsa Oromiyaa jalatti akka deebitu gaafata. Kun ammatti yoo didame Finfinneen kan heerri mootummaa kan bara 1994 beeku kan kutaalee bulchiinsa 4 qabdu sanitti deebisanii daangessuudha. Kutaaleen kunneen afranuu bal'ina yeroo san qaban qofa qabatanii daanga'uudha. Kutaaleen bulchiinsaa torbaa achiin booda dabalaman Oromiyaatti deebifamanii Oromoon baroota kana lafa isaarraa buqqifamaa ture akka deebi'ee manni jireenyaa maallaqaa kennamee fi jireenya isaatti deebi'udha. Aanota muraasa Oromiyaatti deebina jedhan kanallee bulchiinsa Shimallisii fi Adaanechi qofa daangaa sararuu malee
achittis lafa oromo samame deebisuuf saamichi akka ittiin fumneef eeggita gochuuf kan yaadame miti. Haa jennuuti waldiyaannaan tullu diimtuutti lafa oromoo hektaara 200 saamee lafichi duraan finfinnee jala ture. Amma waldiyaannaan laficha qabatee oromiyaa jalatti yoo bule jijjiiramni hin jiru. Lafti samame deebi'uu fi waldiyaannaan seeraan adabamuutu rakkoo hiika. Warri aangoo irra jiran ammoo ejjennoo kana hin qaban. Oromiyaa jalattis warruma saamaa tureettu saama taanaan daangaa bulchiinsa kaabinootaaf qooduun oromoo waan fayyadu hin qabu. Magaalota oromiyaa biraa keessatti saamichi wal fakkaataan tureera. Ammas ittuma jirama. Kanaafuu saamicha lafaa dhaabsisuu, kan saamamaa ture oromoof deebisuu, warra saamaa ture seeraan adabuu fi gaaffii oromoon finfinnee irraa qabu sirnaan deebisuudha malee gowwomsaa fi bu'aa siyaasaa yeroof jedhanii ajandaan ittiin uummata faan faajjessuu yaalan kun ammas isaan hin baasu. Finfinneen guutummaatti oromiyaa jalatti deebi'u yookaan ammoo daangaa ishee bara 1994 yookiin 1987 deebisuudha. Kana ammoo sirni saamichaan jiraatu kun ni sirreessa jedhee hin abdatu oromoon. Sirnicha jijjiiruutu gaaffii oromoo deebisa. Oromoon qabsoo isaa jabeessee yoo sirna bulchiinsa mataa isaa dhaabbatedha. Erga abbaa biyyummaa isaa guutummaatti kan kabachiisiifatu. Kana dhugoomsuuf ammoo qabsoo isaa fineensuun dirqama. Dhaggeeffattoota keenya akka caqasaa jirtan sagalee bilisummaa oromoo sagantaa afaan oromoo irraa qophiilee isiniif tamsa'aa jiranidha. Qophii keenya xumuraatiin loogii sanyummaa dhaabbata teelee safaariikoom keessatti mul'ate irratti mormii hawaasa oromoo biraa kan ilaalchisuun marii paanaalii televizyiinii FIB qaamota adda addaa hayyoota ogeessotaa fi dargaggoota hirmaachisuun agayya 15/2022 geggeesse irratti gabaasaa qindeessannee simbiraan geenyaa hordofaa. Duulli qindaa'aan ilmaan Oromootiin dhaabbata telekoominikeeshinii Safaariikoom irratti torbanootaaf geggeeffamaa ture yeroo ammaa waan bu'aa argamsiisaa jiru fakkaata. Dhaabbata Safaariikoom irratti duula qindaa'aa karaa fuula sooshaal miidiyaatiin qindeessuun odeeffannoolee hedduu karaa fuula miidiyaa hawaasummaa isaatiin uummata qaqqabsiisaa kan ture Abdiisaa Baanchaa Jaarraa duulli dhaabbata kana irratti geggeeffamaa jiru bu'aa buusuu jalqabuu isaa fuula miidiyaa dhuunfaa isaatiin beeksisee jira. Abdiisaan akka jedhetti hoogganoonni dhaabbata Safaariikoom damee Itoophiyaa dargaggootaa fi hayyoota duula kana qindeessaa jiran waliin akka mari'atanii fi gaaffii uummata Oromoo kanaaf deebisa yeroo dhiyootti akka laatan dubbachuu isaa Abdiisaan ibsee jira. Hoogganoonni kun dhaabbatichi loogii sanyummaa akkasii geggeessaa jiraachuu kan quba hin qabne ta'uu fi qoratanii rakkoo kana furuuf akka hojjetanillee ibsanii jiru jechuun ibse dargaggoon ogeessi saayinsiif teeknoolojii Abdiisaa Baanchaa Jaarraa. Hordoftoota keenya dhimma Safaariikoom irratti TV'n FIB torbee darbee hayyoota dargaggoota ogummaa adda addaa qabanii fi ogeeyyii diinagdee walitti qabuun marii paanaalii tokko geggeessee jira. Marii kana irratti hayyoonni siyaasaa fi ogeeyyiin adda addaa akkasumas miidiyaalee irraa namoonni hedduun qooda fudhatanii jiru. Walitti qabaa fi daayireektariin olaanaan FIB haasaa baniinsaa godhaniin hayyootaa fi ogeeyyota waamicha isaanii kabajanii marii kana irratti argaman galateeffatanii dhaabbanni Safaariikoom teeknoolojii biyya keenyaa hammayyeessuu fi gara fuulduraatti ceesisuuf bu'aa guddaa qabaa erga jedhaniin booda dhaabbanni kun deemsa hojmaata isaa keessatti sabaa fi sablammoota biyyattii kana walqixa tajaajilu qaba jechuun dubbatan. Itti dabaluunis dhaabbatichi mul'ata qabatee gara biyya kanaa dhufe milkeessuuf hirnoota uumaman jedhaman sirreessuu qaba jechuun dubbatanii marii kanas eegalchiisan. Walqixxummaa sabaaf sablammoota biyya kanaa hin eegnu naa ta'e mufannaa sabaaf sablammoota biyya kanaa irratti kaasuudhaan alatti bizinesii yookiis mul'ata dhaabbanni sun qabatee gara biyya keenyaa dhufe irrattillee gufuu itti uumuu waan danda'uu fi wantoota kana sirreessuu qaba. Yaadi nuyi ergaa nuyi dabarfachuu barbaannu dhaabbanni kun irra deebi'ee waan hojjete kana bifa walqixxummaan sabaaf sablammoota kallattii biyyattii adda addaa jiranii keessatti mirkanaa'een eegameen baalaansiin isaa biyya eegameen waan duraan dogoggorri waan hojjete sana sirreessee bifa haaraadhaan yoo hojjete dhaaba sanaaf gaariidha yaada jedhu dabarsuu barbaadeetan. Itti aansuun dubbii kan godhan hayyuu seeraa fi federaalizmii obbo Geetinnat haala ijaaramuu biyya kanaa ulaagaa seeraatiin akkasumas federaalizmii jechuun maal akka ta'e erga ibsaniin booda dhaabbanni Safaariikoom oggaa gara biyya kanaa seenuu heera biyyi kun itti ijaaramte beekuu qaba jechuun dubbatani.
فرالزم يكون سبون أكاتا أفان سانيتين أكاتا أمم سانيتين أكدينك دي جرى سياسة جرى هواسما أرغتاري أكتين جراتنف بوج سياسة يو كان مو سيستيما بلچين ساتا إفلتا مبيجي كان كيستي كناف بيجي كان كيستي سامني أمارا كوفاميتي يو كان رومو كوفاميتي سبوتا دداتو جرو سبون نكون أكاتما دندتي سانيف أكاتما إدو تا أنسانتي فيد غوچو دندو جد أمي يادمين كاج أرمو كابوتوري أباني سفاري كو مو كان نستيتيوشي نكون بيتوبيا كي سروسينو برنسيبلي بيتوبيا كان هندشي ايجي سيرا ساقوتي تو ديما جرا مهن جرو كان جدو سوشال ميديا ران تبا ايتو أرغاما توري أرغاما ستوري كومين قداس توريرا كومين كون بيزيكالي سرريدا مالي في بي توبيا كون إرغا بي سباف ساب لامي جد أمتي سابا أفان أمارا قوفا دوباتو ميتي بي يكناكي سكنجرو سامني باي أفان الددا كان دوباتو جرا كون ديفم نشي سيرا موتوما كي يتافرتامي جا يولالت موتوما بي توبيا كان إن الرهن داي يو كان مبون سياسة شابين سياسة بيتوبيا أكاتا يرموت ماكيات أفرتامي جان سباف سبلمون نان نوتين إجارة من الرا موت من فرالا إجارة مالا سو أبن نكون روبي يكنا كيسا سينو تجل كبا برنسيبلي هن ديفام بي يكنا بيكون رأي غما توريجولا أبن سفاريكم أغا بي أروميا كيسا سينو نموتا ada duda senafi afan oromo bekan qacare hojjechi suq abature jechun dubbatani dabbanne kun herafi sera biye kana cabse namota nanno tokko qofa qacare hojjechi sa kun ammo logi sabuma mulisa jirawan taef kun sirrimiti jechun dubbatan hayyun serafi federalizmi kantan obbogetinnat dabbanne kun tumale yeremotuma keya tashanofu danne afan kami yubi yakana kisa jiru sera fulurati walkitera etumera afan amarifa ko selectively na mota afan amarifa ko fa dubatan file qacara jir hojjetto ta jala sa to jetto ta olana cha akata hera motuma kaut afan kamu dubatan afan kamu sera fulurati walkitera etumera abati chimo fala kana de majira gamabratin hera motuma ke yetasaddete olalt sam يوكان أمان أول آنا بيجي تكوت يلا أبتكناز أولي كاما سير راوت سير هيكوف سير هجيت هيكوف سير توموتي أولي داسي أمان نجدا أمة تمار إيسه إنترستين أنفاسا غجيسا جرتشا يرو أرومي أكيس سين نما فان أرومو أدا أرومو سينا أرومو إنيما أرومو جيوغرافي أرومو بيكو أجل يوجد شيء أبطل تمر رتي أبن يكون أسوه رنوت إساء كان إلالي غاري دا إرغجد أن يمبود موتمان مفي أمتا كان حق أماتي جلسي إلالا جراوان تيف أسو دي بي إتلاتي غاري دا جچون دبي ساني غولبن هر بي كان هنكب جمد تانان سر بي كان هنكب جمد تانان غر تما سبتو كتيك وفوراتي كان سوچ أوتا نانه سر ساچ أبير جا gama biraatiin heerrimootummaa keeyyan 25 sabni kamiyyuu namni kamiyyuu seera fuulduratti walqixxeedhaadha. Akka dhaabbata safaarikoomitti garuu walqixxeen taane. Even Oromiyaa keessatti namni afaan sabaa beeku, aadaa sabaa beeku, qacarameetu hojjechuu qabu naannoo biraatiin afaan Amaaraa dubbatu fidee hojjechiisaa jira, qacaraa jira. So komiin ka'e sirriidha. Dhaabbanni kunillee kana fooyyessuu qabachaadha. Hamma kana fooyyessuu hin dandeenyetti tokkoffaa uummatatti bu'eera, lammaffaa irratti bu'eera, gama biraatiin mootummaattis bu'eera jechaadha. Karaa biraa yoo laallu heera mootummaa keessa 46 yoo laallu mootummaan iddootti heerri fi seerri cabe sirreessuu danda'u qabadha. Dhaabbanni kun heera keessaa keessa 5 cabseera, keessa 8 cabseera, keessa 25 cabseera. Isa kanammoo mootummaan callisee ilaaluun qabu ture. Mootummaan noo dhaabii
olantum ma siraf olantum ma hera kabachisun gaye ko sejal kabati kanaf bu urum biyichun dayen akata afanif adatin qoqodame bi akol fakkatut nanno tin qasefame wanjiruf nanno fakkaduti bulchi jeden gamatar kan fin fudatel lenjiru so dubbin kunde medeme ilmi oromo barat taban alatae saba marara fide bi oromo ke set qacare nojjechi sawtae ibba gudda fidu danda revolution intan le fidu danda cha kanafu consequences sabay sata uwan dandenyef tokofa wantu nutro komendigon abban kun dafe hera seraf mira ummata akalal motum manimmo hangammat hillalle feedbackinu lanne motum manle wanta kan yefanno tilate oto sirrefame gari da dunka ittifufun panali kanarratti dubbi kan taasisan hayyu seera fi siyaasa obbo dajanee taafati obbo dajanee taafa mari kanaf maalifa sitti walgeenye seerri maaljada isa jedu ibsun dubbi sani egalan kanaf heri motumma kayanni afurtami sadi ummanni tok sabab sablamon ummanni biye kana tejo projecti biye kana ke satgekefa misoma biye kana ke satgekefa dinagde biye kana ke satgekefa murrater machu qabu yada sani kenu qabu jede kayanni afurtami sadi tok kanif nusan asitti walnu qabu kae projectin guddam managau biye kinya ke sagale akkatan nejetu wanin hejetu agenda wanta efan asitti wal qabu mun dafan dandenye yejetu herarratun domne tanazgay dabanni daldala biya alatokko ogga biye seno faida ummata fi biya egu qaba kan jedan oboda jenen dabanni kun ogga jalqaba garabiya kana dufu sabafi sablamota biya kana ke sejiran walqita tajajiluf of qoppe sedufu qabature jechudan akasitti dubbatani safarikom gafu maqe sarra kau faida sabaf sablamotan ege dufa samma jada me federalism biya kana ke yeta furtami torban amma an engada uma me nanno sedama edit walit qamne nanno le kudan tu biya kana u kanif fed ifi gudina biya ethiopian ufanaydu nanno wan kurnan kana qitten tajajila anjedun ufotor rajraychu kayon sera investment in jalqaba akata sera investment ke yetashan jalatti ibsame jurut sabafi sablamota hunda hammatu qaba kan jedu da yedan oboda janin dabanni safaricom sera investment fi hera biya kana hin kabajne jechu dan dubatu ke yetashan ratti kayon investmenti sabaf sablamota hund hammatu inclusive ketsuma war biye ala radufan inclusive ta utrajra hammatu ma wordo fut rajraed safarikom qacharu yokan ofit fudatu akata hera biye kanatin sabaf sablamota ummato ta biye kana hana hammate ta uqaba ajechu kayon umte inni biye kanatin gale yochu kanaf egge sabatokko qofa walitti qabe qacaratanani tok hera motumma biya kana kabajenjirochuda lama sera ittin biya kana galerre sera investmenti kabajenjirochud investmentin biya ala oggagara biya tokko senu mida gurguddoshan fidu danda'a kan jedan oboda janen kanen ke sa innul fatan modern commercial colonialism yokin gabron fata dinagde hammayya wa ta o wa maluf motumman kanatiye fanno itilate to achu qabajechun dubatan hayun sera obbo dajane tafam investmentin ala biyetu ko kesa nagalu dibba san fidan shankesa shanangu gurda jiran kesa tokko wara domestic taan hinna gugwechun humna rafudatu isa kanato wachu tirajira motummani investment investoro tabiye kesa jiran humna wana gugan isa tuwachu tirajira lama gatin sani bae olka udanda isa tuwachu tirajira sadi biye tokko fayedani biye sa tokko
miidu danda'u kana to'achuu irra jira. Inni guddaa garuu modern commercial colonialism. Kun maal jechuudha? Garboomfata yookaan immoo bittaa modernii ta'e qabeenyaan yookaan dinagdeedhaan siyaasaan qofaa kallattiidhaan siyaasa keessa hin galtu waan jedhamuuf objektiivii akkamii fidatanii dhufu karaa dinagdee uummata tokko kolonaayizin godhadhanii deemuu danda'u. Kana eegutu irra jira mootummaan. Mootummaan naannoo Oromiyaa rakkoo hamaa uummata keenya irratti xiyyeeffatee as deemaa jiru kana dhimmi isaa kan federaalaati jedhee callisee ilaaluun dogoggora guddaadha jechuun obbo Dajaneen marii paanaalii FIB qopheesse kanarratti dubbatanii jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa illee otoo aangoo qabu akka waan aangoo hin qabnetti dhimmi kun dhimma federaalaati jedhee callisee akka ilaalutti nan ilaallatu jedhee taa'uun. Uummata maqaa saba kanaatiin hoogganuuf balaa guddaadha jechuudha. Mirganni illee dhoowwu mormu hoogganaa tokkodha waan ta'eef inni kunis dogoggora ulfaataa. Itti fufuudhaan haasawaa kan godhan hayyuu dinagdee kan ta'an Dr. Guutuudha. Dr. Guutuun akka jedhanitti wanni amma Safaarikoom keessatti dhalate waan haaraa osoo hin taane waanuma kanaan dura biyya kana keessatti beekameedha erga jedhaniin booda Safaarikoom waanuma investoroonni akka daldala simmintoo jimaa fi kanneen biroo irratti hirmaatan hojjechaa jiranii fi turan Safaarikoom hojjete jechuun dubbii isaanii eegalani. Wanti Safaarikoomii keessatti dhalate kun by the way waanuma biyya kana keessa jirutu. Karaa Safaarikoomii gadi ba'e malee kuwa haaraa miti. Wanti amma Safaarikoom dhufee godhe kuni waan biyya kana keessatti godhamu akka fakkeenyaatti waamamuudhaaf kan ta'edha. Kanarraa kan hafe wanti daldala jimaa keessatti ta'u, wanti daldala simintoo keessatti ta'u, wanti hoteelonni biyya kana keessatti ijaaraman hojjetan, warshaaleen biyya kana keessatti ijaaraman hojjetan, abbootii qabeenyaan garaagaraa investimentii lafa babal'oo fudhatanii hojjetan waan isaan hojjetanitu dhufee hojjete Safaarikoom. Safaarikoom gaafa biyya kana dhufu gabaa guddaattiin fayyadama jedheeti kan jedhan Dr. Guutuun. Gabaan kun ammoo kan argamu Oromiyaa keessatti jechuun hirmaattota marii kanaaf ibsan. Safaarikoom gaafa biyya kana dhufu gabaa guddaa isa jirutan fayyadamaa jedheeti dhufa. Gabaa guddaan biyya kanaa isa jira. Gabaa guddaan biyya kana verticalis horizontalis Oromiyaadha keessa kan jiru. Gabaan naannoo Amaaraa telekoomii kanaaf gadu muraasa waan shakkinu hin qabnu. Economic functions naannoo sana jiru beekna saabatiif. Kan Tigraay dhiis, kan Affaar dhiis, kan Somaalee dhiis. Mootummaa naannoo guddaa akka ta'e kan Amaaraa. Shoora gabaa inni Safaarikoomii fiduu danda'u baay'ee haaraadha. Gabaa guddaan Finfinneedha kan jiru. Adaamaadha kan jiru. Direedawaadha kan jiru. Bishooftuudha kan jiru. Harari magaalaa Harari kan inni jiru. Giddu gala biyya kanaa jira. Isa kanatti fayyadama. Isa kanatti galii guddaaf investimentii geggeessu kanaa fi gabaa guddaa akkasii fayyadama. Uummata naannoo sana jiruun immoo kompiliitilii marjinalaayizii gochuun ilaalcha saayinsii dinagdeetiin faallaadha. Dhaabbanni tokko kan inni madaalamu hawaasa naannoof carraa hojii banee argamuudha kan jedhani Dr. Guutuun. Nama biraa naannoo biraatii kan fiduu yoo namni dandeettii akkasii qabu naannoo sana irra hin jirre qofaadha jechuun dubbatu. Hanga hamma haasawaa jirru kana keessatti dhaabbilee gurguddaan hojii daldala gurguddaa geggeessa baay'een isaanii humna namaa naannoo keenyaa kan isaan fayyadamaa jiran. Hojjeta humnaallee qe'ee isaaniiti yaasanii fiduudhaan kan irratti wal qaxaranii inni naannoodhaa hin beela'a, inni naannoodhaa hin ari'atama, lafa isaatu irraa fudhatama, qilleensa isaatu irraa fudhatama, bishaan isaatu irraa fudhatama, daandii isaatu irraa fudhatama garuu hojjete keessatti jiraachuu hin danda'u. Saayinsiin dinagdee gaafa jedhu. Employment creation capacity keetiin safaratta. Ija maakiroekoonoomiitiin gaafa safarattu dhaabbati tokko maakiroekoonoomii biyya tokkoof ni gumaacha kan jedhanii carraa hojii naannootti bal'aa uumuu danda'eera isa jedhudha. Kanaafi kaniti fagoodhaa fiduu dandeessu yoo iskiiliidhaan naannoo sanaa dhabdeedha. Nama barnoota sana qabu naannoo sanaa yoo dadhabde dandeettii. Sana nama qabu yoo naannoodhaa dadhabdeedha kan iddoo kan biraatiif iddoo kan jedhu
إجار سدن ديت أمينان نور أفجر ساينس إن دينك دي إندستريال ترانسفورميشن إيه كسات بروسيسين ساكمي أبوتيك أبينيا غرغدو غافة بيا كينيا فينو مالي فينا تكنولوجي ترانسفيري نو في دو جنيت سكيل ترانسفيري نو في دو جنيت مانيجمنت ترانسفيري نو في دو جنيت إجار سدن ديت أكاني أموف بربان نمالي سرنوتا كناندرا نانو توكو غبرون فاتشول أفهو جتاني في ميشاتا أون الرهنجرو آدم بدان ملام ملتمان biyya kana keessatti dagaagee namoonni hedduun itti fayyadamaa jiru kun ammoo guddinaa fi nageenya biyya kanaaf sodaachisaadha kan jedhan Dr. Guutuun Safaricom isa kanatti dabalamuu hin qabu jechuudhaan dubbatan. Dhaabbati daldalaa kamiyyuu akkuma hojii biizinasii hojjetu hojii tola ooltummaa sin hojjetu. Hojii tola ooltummaa inni hojjetu kana keessaa tokko voluntariidhaan fuudhanii nama leenjisu akka inni carraa hojii shaqalu akka inni skiilii argatu akka inni beekumsa argatu gochuudha. Maallaqa kennuus ta'uu danda'a. Hojii bishaanii, hojii barnootaa, hojii garaa garaa irratti hirmaachuu danda'a jechaadha. Sadarkaa amma jiru kana keessatti biyya kana keessatti haalli dinagdeen biyya kana jiru nageenya biyya kanaaf yaaddessaadha jedheera mootummaan. Sekiyuuritii biyya kana fireetii godhaa jira dhimmi dinagdeedha biyya kanaa keessatti. Loogiin sirna dinagdee biyya kanaa keessa jiru daldalawwan sararaa tokko tokko wajjin wal qabate nageenya biyyaafuu yaaddessaadha kan jedhu irra ga'eetu jira mootummaan. Isa kanatti dabalamee boba'a ibiddatti naquun irra jiru kan jechaa jirru Safaricomiin. Hojiin malaammaltummaadha seenaa biyya kanaa keessatti biqilee daraaree ija godhatee hawaasni hundumtuu irraa fayyadamuu jalqabeetu jira. Inni kun biyyaaf yaaddessa nageenya biyyaaf yaaddessaadha jechaa jira mootummaan. Isa kanatti dhufee dabalamuun irra hin jiru jechaa jira Safaricom. Isa kana kan nuyi furu hojii tola ooltummaa kallattii kanaan sooshaalii rispaansibiliitii isaa bahee kan nu gaggeessu barbaanne malee isa kanatti akka inni dabalamuun barbaannu jechaadha. Kanaaf akkuma waliigalaatti galtee biyyaa akka fayyadamtu, risoorsii naannoo jiru akka fayyadamtu, gabaa naannoo jiru akka fayyadamtu, naannoo sanaa fi feersheerii deebistee laachuun dirqama hojii dinagdeetii jechuudha. Carraa hojii naannoo sanaaf uumuun teknolojikaal tiraansferii naannoo sanaa fiduuf ijaarsa dandeettii naannoo sanaa fiduuni dirqama. Inni kana ta'uudhaa baannaan daldalli akkanaan ala hojjetu galma ga'een beeku. South Africa tarra dhaabbileen gubachaa jiran warra lammii biyya isaaniitti fidanii qaxaraniidha. Biyya Keeniyaa keessatti mormii gurguddaan dhaabbata investimentii kan inni tireetii godhe namoota qe'ee isaaniitii namoota fidanii hojjechiisan qofaadha. Bara fincila xumura gabrummaa yookaan sochii qeerroo sana dhaabbileen taargeetidii ta'anii miidhaman dhaabbilee namoota naannoo qabeenya naannoo gabaa naannoo sistemii naannoo balfanii kan isaanii duwwaa fidanii fayyadamtu qisaasaa mahamaa keessa galeetu jira. Egaan hordoftoota keenya gabaasa keenya kutaa jalqabaa dhimma Safaricom irratti marii paanaalii FIB'n qopheesse bu'uura godhachuudhaan isiniif qopheessine kanumaan xumurree jira. Kutaa lammaffaa isaa sagantaa keenya itti aanu keessatti qabannee dhiyaanu gabaasa kana kan qindeesse Anibsaa Gaaddisaati. Horaa bulaa. Olola diinaatiin aabbiin mul'atina. Olola gantuutiin aabbiin mul'atina. Jabaata Oromoo waboo kenna wajjin limoona ni booda. Jabaata Oromoo. Wabogen na waji limona limona Olola dinatin abdi muradina Olola gantutin abdi muradina Jabanda oromo ama ona kabna limona limona Jabanda oromo iti bufa kapso limona limona Oromiyaaf jecha, bilisummaaf jecha.
dina olola gantuti abbi buda dina jabala oromo waboke na waji limona limoda jabala oromo waboke na waji limona limoda olola dina din abbi buda dina olola gantuti abbi buda dina jabala oromo ama oda kamna limona limoda jabala oromo iti bufa kapso limona limoda Jabala oromo waboke na waji limona limoda jabala oromo waboke na waji limona limoda olola dina din abbi buda dina olola gantu din abbi buda dina jabala oromo aba oda kamna limona limoda jabala oromo iti bufa kapso limona limona ayume kagota me kagaso tana viti damne oromi amjene vitu bamjene bakange